Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kootu, nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti nagahu. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala bilbila keessan Androidii yookiin Galaxy jechuudha, siistama iPhone'itti keessa isaadhaa kana guutumaan guututti haala iPhone'itti jijjiirratanii fayyadamuu dandeessan isin barsiisa. Kunoo akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha, bilbila kiyya kun jechuudha, iPhone'iin adda gochuu hin dandeessan jechuudha. Inni garuu Androidii yookiin Galaxy jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan siistamni isaadhaa guutumaan guututti jechuudha. Appilikeeshiniin isallee jechuudha, guutumaan guututti iPhone'itti jijjiiramee jira jechuudha. Launcherii iPhone fayyadamtanii haala kanaan bilbila keessan gara iPhone'itti deebiftanii haala itti fayyadamuu itti dandeessaniin isinitti agarsiisa yookiin isin barsiisa. Hayyee daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notificationii sana click godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee argee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan faana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, liinkii aappii kanaadha. Liinkii aappii bilbila keessan kana guutummaan guututti gara iPhone'itti isiniif jijjiiru yookiin gara siistama iPhone'itti guutummaan guututti isiniif jijjiiru kana liinkii isaadhaa bakka irraa gad buufatan yookiin bakka irraa downloadii godhatan description boxii viidiyoo malaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description box jechuun warroota hin beekneef jechuudha. Barreeffama irratti yookiin qastii irratti yoo click gootan liinkii asii ilaalanii argattu jechuudha. Liinkii asii argatan irratti yeroo tokkoof click ni gootan jechuudha. Yookiin liinkii kana jechuudha, koomentii awwalaa jalaan isiniif ka'a jechuudha. Yeroo koomentii barreessuudhaaf bakka koomentii irra galtan jechuudha, liinkii isin argattanii liinkii sana irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, achi booda haala kanaan weebsaayitii kanarra isin fida jechuudha. Asirra suuta gadi ni deemtu jechuudha. Aappii kana buufachuudhaaf bilbila keessan irratti buufattanii siistama bilbila keessanii kana guutumaan guututti gara iPhone'itti jijjiirachuudha jechuudha. Gadi ni deemtan jechuudha. Dhuma irratti argattu, suutumaan gadi ni deemtu. As jalatti kan as tuqaa downloadii godhadhaa ka jiru yookiin download ka jiru kanarratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Achi booda haala kanaan alaatul Play Store irra isin fide jechuudha. Yeroo haala kanaan Play Store irra isin fide gadi ni buufattu jechuudha. Yeroo buufattan open irratti click ni gootanii. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, yeroo haala kanaan open irratti click gootan jechuudha. As jalatti get start ka jettu ni jirti, irratti click ni gootu. Ammallee agree ka jedhu rightii kanatti bantaniitti continue click gootu. Ammallee as jalatti continue click gootu. Ammallee allow gootanii eeyyama kanataniif jechuudha haala kanaanii. Haala kanaan eeyyama kanataniif achi booda haala kanaan isinii fide jechuudha. Yeroo haala kanaan isinii fide finish ka jedhu kana yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan asitti isin fide jechuudha. Asirratti default kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda iOS launcherii iPhone kanarratti deeffattu jechuudha. Achi booda akkuma asirratti argaa jirtan alaatul kunoo siistamni isaadhaa guutumaan guututti gara iPhone'itti isiniif jijjiiramee jira jechuudha, bilbilli keessan jechuudha. Isin galee haala kanaan bilbila keessan Androidii gara iPhone'itti jijjiirratanii fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Guutumaan guututti jechuudha, amma siistama iPhone'itti jijjiiramee jira jechuudha. iPhone'iin namni adda baasuu hin danda'u jechuudha. Isin galee haala kanaan salphumatti bilbila keessan launcheriin iPhone kun yoo isinitti tole jechuudha fayyadamuu dandeessanii isiniin jedha. Egaa daawwattootaan kiyyaa, isin galee jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uun dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee karaa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti nagaltu deebinutti waan hordoftaniif galatooma.